بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى، وبعد. Faaruun kan Rabbii keennaati, galanillee kama isaati. Nagaaf rahmanni yoo mara addaan hin cinne ergamaa isaa irratti haa jiraatu. Akkuma isaan warra isaaniitii fi waahillan isaaniitii fi warra toltuudhaan isaan hordofe mara irrattuu haa jiraatu guyyaa qiyaamatti. Eegana kanatti aansee, obboleeyyan kiyya, duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eega kana waan jiini ulfaataan, jiini kabajaa qabu, jiini Ramadaanaa nu bira gaheef, insha Allahu ta'ala gaggabaabsee asirratti ahkaama waan takkahuu soomatti rarra'u isiniif dhiyeessa, akka nu faanaa buutan isiniin jenna. Sanirraa tokkoffaa, soomni maali? Sooma jechuun maali? Sooma jechuun التعبد لله بالإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع النية. Sooma jechuun akkana. Namni tokko soome yoo jedhan, sooma jechuun afaan Arabaatti al-imsaak, homarraa of qabu. Yoo dubbirraa of qabde illee, yoo nyaatarraa of qabde illee, akka lugaatitti soomuma jedhama. Walaakin akka amma ka asitti dubbatuu deemnu kanatti, sooma jechuun Rabbi gabbaruudhaaf jecha nyaataaf dhugaatii fi waan sooma balleessu hundarraa of qabuudha. Fajru saadiq wayta bahe irraa kaasee, fajriin dhugaa ka wayta inni bahe salaata subhiidhaa salaatan san irraa kaasee haga aduun seentutti nyaataa dhugaatii fi waan sooma kana balleessu hundarraa of qabu kanatu sooma jedhama. Akkuma san ammas ijaanis waan haraamaa laaluu dhabanii ijaanis soomuudha. Gurraanis waan haraamaa dhaggeeffatuu dhabanii gurraanis soomuudha. Harkaanis miilaanis waan haraamaa qabatuu dhabanii, waan haraamaa fuudhuu dhabanii, gara haraamaatitti deemuu dhabanii uf qabu jechuu. Sooma jechuun ka fadlii guddaa qabu, ka balleessaa namaa hunda namarraa dhiqu. Yoo akkasitti soomanii, warra akkasitti soomee argatu Rabbi nu haa taasisu. Soomni kun yoom waajiba dirqama namarratti tahe yoo ka jedhamu taate, godaansa Rasuula keenyaa irraa sallallahu alaihi wasallam amata lammataa keessatti dirqama tahe. Amata lammataa keessatti dirqama namarratti tahe. Sooma kana hukmiin isaa dirqama, ruknii arkaana islaamummaa irraa tahe. Namni tokko islaama tahee, nama baaliqa aaqila tahee, nama bakka gahe amata 15 takkaahuu ka waan sila ballaganiin ballage tahee, akkuma san yoo nama aqlii qabu tahe, soomni isatti dirqama yoo Rabbiin isaan eegee ji'a Ramadaanaa san dhaqqabe. Kanaafu aayanni Rabbiillee kanarratti qajeelchiti, hadiifni Rasuulaallee sallallahu alaihi wasallam kanarratti qajeelcha, ijmaani ahli ilmiillee akkanumarra jira. Waliigaltee ulamaatiin illee Ramadaanni ruknii arkaana islaamaa irraa ta'e. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كان جاء ربين كينا يا ور ربين dhuga oomsee Rabbitti amane jedha. Iimaana dhugaa warra amane jechu, warra iimaana jechuudhaan nu waame. Warra iimaana sanirraa Rabbi nu haa taasisu, warra afaaniinillee amanee qalbiinillee dhuga oomsee, waan san waan afaaniin jedhee qalbiinillee dhuga oomse san dalagaan mul'isu Rabbi nu haa taasisu. Yaa warra Rabbitti amanee Rabbiin dhuga oomse, Rabbiin isinirratti dirqama godhe ji'a Ramadaanaa soomu, akkuma warra isin duraa irratti illee dirqama godhetti isinirratti illee dirqama godhe nuun jedha. Maaliif jennaan, la'allakum tattaquun, akka Rabbi sodaattaniif. Rabbi sodaatutu irraa argama jechuu sooma kanarra. Sodaa Rabbiiti jechuun maali? Imtithaalul awaamir wajtinaabu nawaahi. Waan Rabbiin dalagaa namaan jedhe dalaganii, waan irraa dhoowwamaa inni namaan jedhe irraa dhoowwamuudha. Takkaa taqwaa Rabbiiti jechuun alkhawfu min aljaliil, Rabbii tokkocha sodaatuudha. Wal-iimaanu bittanziil, waan Rabbiin buuse Qur'aana isaatii fi hadiisa Rasuulatti amanuudha. Walqanaacatu bilqaliil, waan Rabbiin namaa kenne hakuma inni sii kenne aminfatuudha. Rizqiillee hakuma inni sii kenne aminfatuudha. Ilmiillee hakuma inni sii kenne aminfatuudha. Bareedumallee hakuma inni sii kenne aminfatuudha. Akkuma san wal-isticdaadu liyawmi rahiil, asirraa deemuun hin oolu, gaafa asirraa deeman saniif galaa asirraa godhatu jechuudha. Taqwaa jechuun akkana. Warra taqwaa akkasiisan qabaatu Rabbi nu haa taasisu. Akkanaan murtiin Ramadaana kanaa dirqama jechuudha. Fadliin isaa, darajaan inni islaamummaa keessatti qabu tokko lamaa miti, waan himamee dhumuu miti. Sanirraa Rabbiin ji'oota 12 kana keessaa Ramadaana kana fileet soomuu isaa dirqama nurratti godhe. Akkuma san Rabbiin dustuura aalamaa Qur'aana kana isa keessa buuse. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Jiini soomaa isiniin jenne, guyyaa dhan lakkaawamaan soomaa isiniin jenne sun ji'a Ramadaanaa ka isa keessa Qur'aanni buufame, Qur'aanni sun dukkana shirkii irraa, dukkana kufrii irraa, dukkana zulmii irraa gara ifaa iimaanaatitti ka nama waamu jechuudha. Kanaafuu soomu isaallee Rabbiin dirqama godhee, Qur'aana illee isa keessa buuse. Fadlii isaa irraa ammas Rabbiin awwalli Ramadaanaa, galgalli Ramadaanni dhaabatu yoo seene, balbala jannataa hunda hin banan. Akkuma san balbala azaabaa hunda isiin cufan. Shayaaxiina akka jirtutti ni hidhan. Kuni hundi fadlii Rabbiin Ramadaana kanaaf kenne. Akkuma san Leeylatul Qadrii, halkan kabajaa qabdu ashra al-awaakhir keessatti ta argamtu, Rabbiin Ramadaana kana keessa kaa'e. Ka aayata buusee ji'a 1000tti qixxooyti jedhe. Halkan san namni Rabbitti amanee danaana Rabbi irraa argadha jechuu dhugoomsee namni halkan san dhaabate, ibaadaa nama amata 83f ji'a 4 dalageetitti qixxooyti jechuudha. Kuni waan asii asiitii miti. Warra jajjabaatee Leeylata Qadrii sanillee waffaqamu Rabbi nu haa taasisu. Akkuma san ammas araaramni nama isa soomeef hin argama achi keessatti. Rabbiin nama dhugaan isatti amanee Rabbi irratti hisaabatee sooma kana soomeefi akkasuma san taraawiiha, qiyaama leeyliidhaa, halkan dhaabatee ka salaateefi nama halkan Leeylatul Qadrii dhaabateefis balleessaan isaa ta dabarte hunda Rabbiin isaa dhiisa. Kunillee waan Ramadaana kana keessatti argamu. Wanni isa keessatti argamu takkaa lamaa miti. Akkuma san Leeylatul Qadrii ji'a Ramadaanaa kana keessa fadlii inni qaburraa galgala hunda Rabbiin warra ibiddarraa ataqu qaba. Yaa Rabbi, warra Ramadaana kana keessa ataqamu yaa Rabbi nu taasisi. Warra halkan Ramadaanaa hunda ibiddarraa ataqutu jira. Akkuma san kunilleen fadli Ramadaanaa irraahi. Akkuma san gabrichi afaan isaa, hafuurri afaan isaa irraa bahu ka sila ajaahu kun miskirra urgaaya. Kunillee fadlii Ramadaanni qaburraahi. Ammas baaburrayyaan ta jedhamtu guyyaa qiyaamaadha ka warra soomu malee, akkaan soomee akka Rabbiin soomaa jedhetti soome malee namni biraan arganne, balbala akkasiittu jira. Achirraa waamaman isaani warri sooma kana akkaan soome jechuudha. Isaan malee namni biraa namni soomu hin jiru. Akkuma san fadlii Ramadaanni qabu kanarraa soomni kun ibiddarraallee dayoo namaa taha, takka hugirdoo jidduu teetii fi jidduu ibiddaa sanitti jechuudha. Akkuma san warra sooma oole kana galgala wayta sooma furu kadhaan inni kadhatelleen hin qeebalamtiif jechuutu jira. Akkuma san soomni kun fadlii inni qaburraa sodaa Rabbiititti nama geessa. Kanaafuu Rabbiin akkuma ayata dabarte keessatti la'allakum tattaquuna jedhe, akka Rabbi sodaattaniifi. Warra Rabbi sodaatu sanirraa nu haa taasisu. Yaa obboleeyyan aakhiraa, fadlii hagana gahu kana warra dalagee argatu Rabbi nu haa taasisu. Har'aan tana akkuma gartan kana namni marti mana jijjiiratuun, meeshaa manaa jijjiiratuun, uffata ofii jijjiiratuu fi uffata ilmaan ofii jijjiiruun jalqabe ammumaa osoo Ramadaanni hin seenin. Namni hundi waan Ramadaana kana keessatti karaa duniyaa irraa dalagatan, ka makiinaa qabus konkolaataa ofii haaromsee Ramadaana kana keessa ittiin dalagee waa argatuuf, ka dukkaana qabus dukkaana ofii meeshaa barbaachisaa ta'e hunda fidee as keessatti bu'aa guddaa argatuudhaaf itti kurfaa'e. Walaakin waan marima haaromsaa jirra. Iimaana keenya hin haaromsine jechuudhaaf hagam hawwii qabna, hagam Ramadaana kana akka salafni saalihni yoo soomanii irraa bahan ji'a jaha yaa Rabbi nurraa qeebale jechuu kadhatanii, ji'a jahaan boodaa ta nuti amma keessa jirru kana yaa Rabbi Ramadaana kanaan na eegi, as keessatti dalagadhee, as keessatti zambii tiyya, balleessaa tiyya dhiqadhee, qulqulluu tahee akka irraa bahu jechuudhaaf hawwan sanitti eenyutu nurraa hawwaa jira? Kanaafuu wanni walitti dhaamannu warra Ramadaana kana keessatti gara Rabbiititti tawbatee, balleessaa ofii hunda dhiqatee, akka gaafa haati isa dhaltee sanitti warra deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Warra Leeylatul Qadrii sanillee itti qajeelee irra dhaabatee waan isii keessa jiru argatee ajrii hagana gahu kanaan milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Ammallee ittuma fufna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.